الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. سورة الإنسان سورة وائل من ما دبت يجودا آدم سورة وائل من ما إلمان آدم دبتو. بسم الله الرحمن الرحيم. جنة قال له هل أتى يجون لغات أن أفي هل أنتم استفهامية متي معنى قديتي جاء مفسرتون مانو أكسم ما سي وري معاني تسكسم جاني هل أتى يجون قد أتى جنة فسرما لغمانو دفي على الإنسان إلمنا مارت آدم رت دفي تريا حين جيتو يرو من الدهر وقاراتات دفي لم يكن شيئا مذكورا جيتون دودرا وان دبتمان تهين جيتورا ودو وانت دبتمان تهين يرون وقاراتي إرد بريرا يجو المنما خنقا آدم مودون أممين درا ودو لبون اتنفوفا من مياجنو ودو لبون اتنفوفا من وقا أفرطما في تجيتورا لم يكن شيئا مذكورا أنكين تايساني يوخيو odoo inin uumamin dura waggaa baay'eetu irratti dabre ilma namaa yookiyo hala taala l'insaaniin ilma namaa amma ilmaan aadam kana irratti dhufe hiinu min addahri yeroo irraa yeroo nanki takka irra dabreera lam yakun shay'an madhkuura yeroo gadaamessa keessa jiru aywa nuxufaarraa gara alaqaatti alaqaarraa gara muduqaatti hanka jijjiiramu kana waan dubbatamaa miti jechuudha bakka waan kanaan hin beekamu nama dhiba yeroo sanii kuni irratti dabreera kanaan fasaruurammoo aadamuma sanitti yoo dhiifne gaariidha. Ilmi namaa kun odoon arkamin dura waan takka namnummaan isa dubbatu hin jiru wannummaan maqaa isaa kaasuu hin jiru jechuudha. Namni dhabamarraa arkamee jechuu himuu deema rabbiini yookiin yoo aadam eega biyyee wali qabamtee boca gartee isaa taatee odoo ruuyin itti nafuufamin dura waggaa 40 ulaa jannataa dura fixe jennaa jangamu fasirtoonini ati kuma feetettuu fassari ilmi namaa dhabamarraa arkamee jechuu bakka akka fedhe ta'uusi innaa khalaqna al-insaana nuti ilma namaa kana ni uumne min nuxfatin jechuuni bishaan amshaajin jechuun walitti makamaa ta'erraa uumne je bishaan dhiiraa fi dubartiidhaa ka walitti makame bishaan dhiiraa amma bishaan adii furdaadha jechuudha. akkasimi ka dubartoota ammoo bishaan daalachaa qal'aadha jechuudha bakka bishaan kana lamaaniitiitu walitti makama amshaa jechuun inni lamaan walit dhufee wal makatuu saniini sanirraa uumne nabtaliihi jechuun nuti isani qorannachi booda yookiin yoo nabtaliihi isani mokorra nuti kanattiin dhiifnuuya faja'alnaahu jechuun isa laaluuf ni goone sami'an jechuun dhagayaa goone basiiran jechuun arkaa goone maasiifiya kunin mala waan rabbiin ittiin nu mokkoru karaan lamaan kun karaa ittiin barumsi arkamu guddaa waan ta'eef eeyyuwa samii dhagayaati godha jechuudha. Haqa jiru tokko dhageessee adda baafachuuf dhagayaa ta'uu keeti basiir jechuun arka haqni maasii ka ijaan arkamus jira kana godhe bakka rabbiin ilma namaa kana mokkoruudhaaf yookiin ilaaluudhaaf jechuun magaa shukrii ni'imaa tanaa eenyu galcha jechuun rabbiin dhagayaa arkaa ilma namaa godhe je inni nu tanaa deemuu laawwaan hime innaa hadeynaahu jeemma inni nu garagalee innaa hadeynaahu jechuun nuti isaaf ibsine bayyannaahu jechuma as-sabiila jechuun karaa ni ibsinee fi ilma namaatiif adda baafne hamtuu fi toltuus adda baafnee fi dhagayaa goone arkaas goone akkasuma wajjin hamtuu fi toltuu isaaf adda baafne quraanatti buufne nabiyyootatti ergineeti immaa shaakiran yookiin immoo galatoonfataa ta'a khabarun yakuunuu gatameeti jiru bakka tana jira immaa yakuunu shaakiran yookiin nu galatoonfataa ta'a jechuudha dhagayaa isa godhuu fi arkaa isa godhuu san irratti nu galatoonfata kana jechuun haqa jiru sanni fudhata quraanatti himame ergaa nabiyyoota irratti dabarte sanni fudhataa jechuudha. wa immaa kafuuran jechuun yookiin didaa ta'a bakka inni kafraata ni'imaa teenya sani kafreeti ittiin hojjechuu dida karaa qaceelloo fudhachuu dida bakka bakkuma lamaan kanatti namni dabahaa jeemma ilma namaa responsibility guddoo fuumne saniifuu nuti akkanumatti uumnee lafatti hin dhiifne
maal goone jechuudha dhagayaa gooneeti harkaa goone kana booda immoo isa qoranne jechuudha bakka isa mokkorreeya. Kanaafuu jara kanaan akka fayyadamee karaa haqaatti qaceeluu fi akka karaa haqaatti qaceeluu diduu adda baasuuf jemmaas rabbiini. Inna a'tadnaa jenuti ni qopheessine lilkaafiriina warra kafre saniif ni qopheessine. Salaasila jechuun sansalataa fi salaasilaan kun jamciidha. Sansalatootaa fi wa'aqlaalan jechuun katiinaa jechuudha. Hasbii Ghilliin kun moggaa kam taate harkaa fi mormii hoggaa walitti hidhamee ghillii jaama jechuudha. Wa'aqlaalan jechuun katiinaa, wasa'iidan jechuun akkasuma ibidda jahannam bilbilaa ta'e qabsiifamaa ta'e san isaa qopheessine yoo kafreeya. Sansalanni jira, hasbii yookiin katiinaanis jirti, akkasuma ibiddi jahannam hoggu takka illee hin dhaamne ka qabatee jiru sunis jira jechuudha. Sansalanni maaliif fayyaddi? Sansalata kana akka namni wal fakkaatuun akka badiin isaanii walitti dhiyaattuun walitti bakka takkatti hidhanii ibidda jahannamitti darbuuf itti fayyadama. Aqlaalli immoo harkaa fi morma isaa walitti hidhuuf jechuudha. Inni kana walitti hidhamee sansalanni immoo jalaan itti qaamee gubbaan baafamee shariiqa isaatii wajjin walitti hidhamee jechuudha. Muqarraniina fil asfaadi rabbiinu achii kunoo jahannam keessatti darbamuudha. Inna al-abraara jechuun kanuma keessa immoo ilmuma namaa qaceele keessa inna al-abraara warri toltuun isaanii hamtuu isaanii injifatte jemma. Abraar jechuun warra birrii hojjetan jechuudha. Birrii hoggaa jenne malee toltuu jechuudha. Inna al-abraara warri toltuun isaanii hamtuu isaanii injifatte je. Qabxiin isaanii mala 50% ol dabarte yashrabuuna ni dhuganii min ka'asin kaana je. Farsoodha dhugan ka kullu ka'asin zukira fil qur'aani هو الخمر جان شفتم من كاسي قرآن كيدا دبتميتو فرسودا ايوا اما جيبا فرسودا جيشودا هوغا غوتا ماتي كاسي جاما جزيتانا مو كوز جنة موغافنا جيشودا وكا يوغو غوغاتا يوغو تونتين مقابرا بافتا جان كاسي تانا نمو نقوني جيبا تانا جيبا وغا جنو إسا غوتامي قلو فمسانين جاني من كاسين جيشون فرسو جيبا فرسودا كانا كاني تيمزا جوا makaani siidhaa yookiin areerri siidhaa kaafuuraa jechuun laga kaafuurirraa katti godhame. Farsoon sun areera maal keessa godhanii fi maal keessa makanii fi laga kaafuur jedhamu sanii jechuudha. Maali kaafuuriin kun rabbiin ifumaaf himi garagalee. Ayna yashrabu bihaa jechuun isiin tuni madda yookiin maddituudha isii dhuguu ibaadullahi gabroonni rabbii maddituu gubbaarra laalamoonni tun isaanii ol jirti muqarrabtootaa dhuga jechuu kanamma. Hasilaa muqarrabtoonni dhugu sanirraayi areera godhanii fidanii jara abraartotaatiif keessa buusanii wal maka godhanii kanaa wajjin jarri kun dhuga jechuudha. Laga cimaadha lagni suni ayna yashrabu bihaa jechuun madda isee dhugu ibaadullahi gabroonni rabbii. Jarri reefuutis gabrootuma rabbii odoo ta'u garuu immoo jarri san dhugaatiif qabu sun warra isaan kanarra cimaati muqarrabtoota jechuudha. Yufajjiruuna jechuun isii sanni harkifatanii jeemmala. Laga san madda kaafuur jedhamtu tana ni harkifatanii tafjiiran jechuun harkifachuu bakka fedhan oofanii jannata keessaa bakka fedhan geeffachuu danda'an je. Yookiin yufajjiruuna tafjiiraniin madditi tun isaan dura madditee kontaamineetii taatee jijjiiramtee jirti jechuudha. Odoon ta'e yeruma isaan qicachuu fedhan isaanii burqisiifamte jechuudha. Yufajjiruuna isiin burqisiifatan tafjiiraa jechuun burqisiifatu bishaan si dura qilleensa keessa turee fi hamma dura qilleensaa waliin harkin amma qicattu jechuudha. Si burqee ol ba'u tokkoo miti inni qulqulluu ta'uu garsiisuuf yufajjiruuna tafjiiraa je'ee yookiin namuu bakka fedhutti ooffataa mana fiitti galfatee achitti dhugaa namni itti qorqoodu hin jiru. Maaliif kan harkatan dheeroo isaa yuufuuna ni guutan binnazri jechuun aljumlatu fi quwwati taaliili sababii himuu deemti laamma. Yuufuuna jarri kun ni guutanii tanaafi binnazri jechuun qodhaa rabbiif jecha godhan takka ni guutanii. Wayaqaafuuna ni sodaatan ammaasis yooman guyyaa sodaatan kaana kan ta'e sharruhu hamtuun isaa mustaxiiraa jechuun faca'aa jechuudha. Hamtuun guyyaa sanii faca'ee namayyumaa utuu qajechuun kataatetti
dhuguma namni cimaanis guyyaa san hamtuun isoo mudatti jechuu bakka ka hojjetatee fi kan hojjetin hunda hamtuun isaa facaatuu taanaanu abbaan ilmoo irraanfatee warra fi irraanfatee obboleessa irraanfatee gosa fi irraanfatee namuu nafsii yaa rabbi tiyyumaa nabaasi jaaya nabiyyoonni hundinuu laale dhuguma namuu dhiiroo tiyyumaafuu baha waan jiru kanuma lubbuu fi jalaggala jechuudha bakka guyyaa san addunyaarra sodaachaa turanii soduma isaan guyyaa sanii qabaniif jecha waan addunyaa sanarra qopheeffataniif jannata san harkatan achi keessatti maasis maddituu kaafuur jaamtu tanaaf harkatan jemma rabbiini wayuxiimuuna xaama akkasuma maasis nyaatani nyaachisan alaa hubbii jechuun ma'a hubbii je nyaata sani fi jaalachuu wajjiin nyaatuma ifii jaalatan tokko miskiinan jechuun harka qalleeyyiidhaa fi wayatiiman jechuun ijoollee baan qabnee fi wa'asiiran jechuun booji'amaa kaafiraallee ni nyaachisayya amma edaanuu kaafirumaa'uu nyaachisuun sawaaba qabdii jechuudha eeyyeen walaa yaakul xa'aamaka illaa mu'minuun jeemmoo ergama alayhi salaatu wasalaam jedhu tokkotti irra bareedaadhaa jechu malee nyaata keenamu mu'minaa malee kan nyaanne jechuun sun habiraa nyaachisuun qabdan jechuuf hin deemula irra bareedatti yoo mu'minni see nyaate gaariidha amma asiiriinis kunoo nyaate asiir jechuun booji'ama jechuudha kaafira keessaa dirree lolaarraa booji'ame muslimnii fi waliin booji'u muslimni yoo garee bahee wallolellee eeyyuwa saniifuu umma jara silaa hin booji'an akkanaa jedhanii maaliif muslim akka isaaniiti gara laalanii wallolellee wal booji'uun hin jirtu qabeenyi isaaniitis tuqamuun qabu waa takka bakka dheeyi isaaniitis jala fiigamee bakkatti dheeyisee deemanii hin baasanii dhawwaamaa isaaniillee musliman maasii dhaqanii lubbuu keessaa baasuun hin jiru akkuma isaan garee takka jala deebi'an jechuuf wal lolan malee duraanis waan biraatii miti dilasti diinummaa hamtuu san hin qaban jechuu waliif gaa saniifuu wa'asiiran jeemma rabbiini booji'amaadhaasni nyaachisanii yaquuluuna ni jaan ammaasiisi innamaa nuxi'imukum wanni nuti isin nyaachifnuuf liwajillaahi jechuun fuula rabbiitiifi laa nuriidu minkum jechuun nuti isin irraan feenu jazaa'an jechuun galata nuu galchuun barbaannu isin nyaachisuu kanarratti galatan barbaannu walaa shukuuraa akkasuma maasiif nu faarsuullee barbaannu bakka akka nu faarsitan hin feenu galatallee isin irraan barbaannu rabbumaa jecha isin nyaachifne jaan amma duuba nama nyaachiftee akkana namaan jechuun kun tun namarratti himatuun taatuure jarri kun waan kana ol baafateen jennee jaan rabbumaatiitu keessa beeke malee jechuudha wanni isaan nyaachisaniif sanii jechuudhaan galata tokkorraa barbaadu odoo hin ta'in faaruu tokko odoo isaanirraa barbaadu hin ta'in liwajillaahi rabbiitu keessa isaanii waan beekuuf waan keessa isaanii jiru malee tana ol baaftee jechuun naamusaa mitummaanu nama nyaatatti kenne tokkoon akkanan jettumma kana jennaan innummaan sunuu qalbii cabaa barra yoo isaan jazaa jedhanii jazaa ati nyaachifteef sammoo waan san akka galataaf fudhatanii yoo sii fidanoo kamii durumaanuu jarri kun miskiina jenne yataamaa jenne booji'amaa jenne kun bar duraanuu waan nama qabu minnummaanuu fasimi kagalata sii galchu san yoo kennite dilana sawaaba dilasiin qabdu jechuudha bar isa san yoo tiimtee awwanni sii kenne fuula rabbiitu jette inni sii finnaan na'am sadaqaa irratti silaayis galata nama biraan barbaaddu garuu hadiyyaa yoo taate immoo sun hadiyyaa wanni godhamteef duraanuu jaalala uumuuf himma hariiroo jidduu muslimtootaa cimsuu fi hadiyyaa irratti waan namni sii fide takka ni fudhatta galata isiidhaa nama kaan irraa fudhachuu ni dandeessa sadaqaa taanaan ammoo galata tokko bakka namarraa hin barbaaddu yoo sii fidanillee akka hadiyyaatti bakka yoo sii fide malee galata sadaqaa saniiti jechuuf yoo sii fide fudhatuu hin qabdu jedhaniinumaan ta'u kuni innaa nakaafu jechuun nuti ni sodaanna ammallee kana jaallaa inna nakhafu nutini sodanna min rabbina rabbi keenyarraa ni sodaanna yawman abuusan jechuun guyyaa fuula guuraa ta'e san guyyaa fuulli isaa golgolaawee jiru san amala guyyummaan sunu namatti hin tolu akka waan guyyaan fuula guuruu godhe rabbiin yawman abuusan jechuun guyyaa fuula nama guursisu sayya cinqii isaatiin yeroo cinqii isaa san garte namni bakka fuulli isaa wali shubama qamxariiraa jechuun akkaan qamxariiraan kunis fuula guurumaa jedhan
fuula guuruun lama waggaa walitti dhufe maal ta'a wal jabeessee akkaan jennee fassaruu qabnaa jedhan. Abuus jechuun abasarraa dhufe yawman abuusaniin guyyaa ifumaafuu fuula guuru. Guyyaatu fuula guura jechuun cinqiisa keessaatiitu hamtuu waan taateef guyyaa namatti toluu miti jechuudha. Yoo guyyummaan sunu fuula nama guursisa. Kam xariiraa jechuun akkaan guyyaa fuula nama guursisu cinqiin isaa heddummina keessa. Fawwaqaahumullahu rabbiin isaan ni tiksa. Sharra dhaalikal yawmi hamtuu guyyaa saniirraa kunoo sharra jala inninu. Hamtuu guyyaa saniirraa rabbiin ni tiksa jara kana. Walaqqaahum jechuun isaaniif ni kenna. Nadratan jechuun ifina fuulaatii fi wasuruuran jechuun gammachuu kennaa fi guyyaa namni keessa fuula guurusan guyyaa fuulli namaa shubamu san jechuu bakka cinqiin ammaatte guyyaa san rabbiin isaan ni tiksa jara kana. Amma duuba fawwaqaahum jedhee paastensi maadii godhemma fiilii kana mutaaqaqul wuquu waan ta'e wanni kun arkamuun isaa waan jala muramee jiruuf rabbiin akka waan ammaa dura hojjetamee jiru godhee dubbisee arkamuun isaa mirkaniidha. Wanni kun hafan qabdu ni dhufti beeksisuudhaafi wajazaahum rabbiin isaaniif galata galcha bimaa sabaruu waan isaan obsaniif jecha guyyaa qiyaamaa san jannatan jechuun jannata bareedaa sanii fi hariiran jechuun huccuu hariiraa jedhama. Uffanni warra jannataa hariira qofa jechuu odoon ta'in hariirri immoo uffatarraa oliitu waan ta'eef saniifuu uffata baay'ee bareedaa waan ta'eef isa qofa keessaa dubbate gaa. متكئين فيها كيسا خطتان على تانين جراتا على الأرائك يجو سرير ألقى قبباني تتتاني ثاني لا يرون فيها يجون جنة سنكيت ناركان شمسا يجون هو آفي شمساني كنما أدو جنة فسروا دون تين شمسانين حرا يجوما هو آفي ولا زماريرا يجون قرر لناركان جوكا جنني إلين سيسا كونديشن isaa bakka jiddu galeessa jechuudha. Qorraas hin qabu, ho'aas hin qabu, jiddu galeessa. Jireenyi isaa baay'ee mijaawaadha jechuudha. Wal qixxaatee jira qilleensi isaati. Wadaaniya tanaalee isaan irratti gad dhiyaatu haala taateen zilaaluwaa jechuun caayaan jannata sanii jechuudha. Gaaddifni siidhaa kanatti irra gad dhiyaattee jirti. Achuma keessa dhuga gaaddifni jiraachuun tuniisi. Haalli mijaa'urraa takka jechuudha. Aduu jiraaf odoon ta'in, ho'aa jiraaf odoon ta'in, gaaddifni jiraachuun maal garsiisa? Haalli qilleensa siidhaa wal qixxaachuu garsiisa jedhama. Gaaddifni kun ka maali? Ka mukaatis ta'ee, akkasuma maasiis, ka fooqiitis ta'ee, ka gidaaraatis ta'ee gaaddifni hundummaanuu jira. Wadullilat jechuun isaaniif laaffifamti maasiis quxuufuhaa. Ayyee guuratamaan isiidha jechuudha. Ashiitaan achi keessaa guuratan kuduraa fi muduraaleen adda addaa ta'isee keessa jirtu tadliilaa jechuun laaffifamuu dhugaa san laaffifamtiif jemma. Itti gadi dhiyaatte jechuudha bara. Yoo ciisanis numa dhaqqaban, ta'anis ni dhaqqaban, ol kaanis numa dhaqqabanii akka hundattuu dhaqqabamtii bareedduudha jechuudha hallichiidha. Wayutaafu alayhim isaanirra ni naanna'u mammaasiisi. Bi'aaniyatin jechuun weelkaa yookiin qodaa min fiddatin jechuun qarshiirraa taateeni qarshiirraa tolfamteen isaanirra naanna'uma jemma. Ilaalchisimannaadhaaf akkanatti namni meeshaa babbareedaa fuudhee si gubbaa deemuun waan baay'ee nama gammachiisaati. Akwaabin jechuun akkasuma kubbaayyaadhaan kubbaayyaalee adda addaa maaleeysat lahu bulbulatun wa'uran jedhan fannoodhaa fi qottorruudhaas hin qabu jechuudha. Bakka kan waa gannaqaniin hin qabu. Inni akkanumatti tolfamee jira jechuudha bakka. Yoo dhuyduus akkanuma fuutee dhuyda malee bakka quba keessa kaayatee kan fuutu hin qabu. Akkasuma maatis bakka kanatti gadi naqaniis hin qabu afaanuma banaa kana qaba jechuudha. Kubbaayyaa jenna gaa nuti isin waan feetaniin jaa jemma. Akwaabin jechuun kubbaayyaa dheedhaani isaanirra naannawamaa jechuudha. Kanatti jechuun tataate kubbaayyaan sun qawaariiraa jechuun akka qaruuraa fakkaate jechuudha bakka. Bareedina keessa qulqullina bagartee waan isii keessa jiru arkuudhaafis qaruuruma fakkaattee jechuudha. Qaruuraan mala waan isii keessa jiru akkana laaltee garte jechuudha bakka yoo hubni keessa jiraate kanatti jechuun tafakkaatu summaanuu qawaariiraa jaa qaruuruma fakkaatti yoo qaruuruma irraa tolfamte yoo jennee hoomaafiisi qawaariira qaruuraallee min fiddatiin qarshii irraa tolfamte jemmaas.
maal godhemma deebisee isuma kanaa marsee min fiddatin mareefuun warkaa deebisemma amma idaa qodummaan sunuu qarshii irraa tolfamee bifaan bareedinaaf akka mijaa'utti boca adda addaa qabatee jira jechuuf deema. Qaddaruu waa jechuun taqdiiraa jeemma. Qaddaruu waa jechuun isii sanni qooddatanii taqdiiran jechuun sirrumatti qooddatan namuu qixuma fedhutti jechuudha. Yoo gurguddoo feetes yoo jiddu galeetuu feetes xixiqqoo feetus bifa hundattuu jirti. Qaddaruu waa jechuun warri hiru sun jechuu takkaayis. Warri isaanirra naanna'uun sun qaddaruu waa jechuun isee san sirrumatti hiranii taqdiiran jechuun namuu qixuma fedhinnaa isaatiin isaa kennan. Wanni isaan sii fidanii si dura naqantuun wooma dhuydee yeroo san fixxu yoo taate malee waan ati dhuydee keessatti hambiftuu mitiidhamma. Kontentiin weelkaa yookiin qodaa san keessa jirtu akka ati itti fayyadamtu wooma yeroo saniif itti fayyadamtee dhiiftu malee tasirraa haftee asitti maasis haftee si jibbisiiftuu mitii jechuuf deema rabbiin. Dhuguma wanni ati feetu takka qixuma fedhinnaa teeti yoo sii taate gaariidha. Qaddaraa suqaatu jaa warri hiru sun warri irra deemee isaanirra naannawee hiru suni ni qooda dhuguma jara silaa qaddamu jiran kanaaf ni qoodanii qixuma isaaniitiin yoo guddaa fedhanis guddaa yoo xiqqaa fedhanis xiqqaa jiddu galeessa fedhanis jiddu galeessa akkasitti isaanii kennama. Wayusqoona jechuun ni obaafaman fiyaa jechuun jannata keessatti maaseesi ka'asan jeemma. Ka'asan jechuun geeba farsoodhaati obaafamanii mizaajuwaa jeemmaas. Areerrisiidha wanni isitti isii keessa buufamee isitti waliin makamu zanjabiilaa jechuun laga zanjabiil. Zanjabiil kun ammaasis kaafuurii reefuutiin wal addaa. Innummaan kunuu gosa dhufaaf jechuudha. Laslaasummaan jara kanaa dhuftu guyya jijjiiramtee dhuftiifi jamma. Mizaajuwaa jechuun areerri isii keessa buufamu. Zanjabiil jechuun laga zanjabiil je. Isamma inni kun aynan kuni isii madda takka. Fiyaa jechuun isii keessa jannata keessa tajirtu tusammaa tamoggaafamtu isummaan sunu. Salsabiilaa jechuun suuta gadi kuttuu jaamtee jechuudha. Nama nuutu baay'ee baqa satisfaakshinii qabdi. Salsabiil jaamtee moggaafamtee isummaan sunu. Akka zanjabiilii addunyaadhaa jijimbil jettama maal jettaniimmoo akka jijimbilii asii kanatti nama gubu jechuudha. Kun maal nama godha lubbuu keessi gubaa hanqa feete nyaachuu hin dandeessumma. Wooma xiqqishu nyaannaan lubbuu si gubee ganaa nyaachuu sitti hin dhiisu. Dhugaatii isarraa tolfamte amma innummaan kun maqummaan isaatu maal moggaafame lagni suni laga zanjabiil janiin. Jijimbil jechuma sanii abaduu isiin achumarraa dhufte. Nam fiyaa jechuun maqaa lagaatiin malaalisiin tuni. Nam fiyaa jechuun isiintu madda jannata keessaati. Tusammaani moggaafamti salsabiilaa suuta gadi kuttutti moggaafamti naman gubu inni kuyya. Jarri kun muqarrabtoonni laga kana dhaqeetuma waraabbatee dhugaa walumaa. Ammallee bannuti abraartotumaa ta'u jira. Ammalaa jannanni isaanii qodaan maalirraa tolfamaa jira. Qodaa qarshii teechuu jira. Jara muqarrabtoota ammoo qodaan isaanii warqiirraa tolfame jechuudha. Akkuma jarri walirra jabaatiin meeshaan isaaniitis moodeeliin isaa ta walirra jabduu teechuuf deemna. Wayaxuufu aleehim jechuun isaanii naanna'ummaasi wildaanun muqalladuuna ijoollee ijoollummaarraan deemne ka ijoollummaa irratti haftu saniitiitu isaanirra naannawa jammaas. Kuniisi bareedina irraa tokko haati manaatii fi abbummaan manaa qofti ta'anii yoo ija keessa wallaalan namatti hin toltumma. Waa nama jidduu jiraachuu qabdi wanni ciiq jaa hin ta'u. Idaa re'ee ta'uun jechuun ijoollee tana hoggaa garte hasiif ta'uun jechuun ni seetaati yaalma namaa jeemma. Lu'ulu'an mansuuraa jechuun faaya facaafame seetaa jechuudha. Faayini gizee akkam namatti tolan malaa geexaageexiin jaan kun hoggaa walitti diramee kana tartiiba jiru sanirra yoo lafa sanarra faca'ee achiis billiq jee garayyuu billiq jee hoggaasanii baay'ee namatti bareedaa jiran. Ijoolleen tun ammalaa bakkayyuu lafa guuttee asiin dhuftee qortee sirraan buutee chiin gamanaan akkasi seenaan dhufee siin si taphachiifte jechuudha ijoollee. Santu jira himneen fixuu hin dandeenyu wayizaara eessa jeemma rabbiin. Hoggaa garte jee
samma jechuun maa samma bakka tanaa maatu gatamee jaa mufassirtoonni gariin maa samma jechuun waan jannata san keessa jiru hoggaa garte ra'eetani gartaa na'iiman jechuun qananii baay'ee garta maal godhuu takka takkaan sitti himnaa miti wali qabatti yoo sitti himne irra jirtu jeemma rabbiin na'iiman jechuun qananii baay'ee fi wa mulkan kabiiraa mootummaa guddaa garta jabaqa anamuni hundinuuchi keetti aangoo mataa fi qaba mootummaa guddaa namni si falmuun jiru mootummaatirraan fuudhamne tanaa teetu achi keessatti aangoo cimaa agarta yochi dhayite jeemma rabbiin aaliyahum jeemmaas garagalee gubbaa isaanii immoo wanni isaan uffatan thiyaabu sundusiin je huccuu hariira irraa tolfamteetu jira hariira kamidiiroo hariira qaqallaa irraa tolfamtee jechuudha sundus jechuun aaliyahum jechuun gubbaa qaama isaaniitti thiyaabu sundusiin jechuun huccuu hariira qaqallaa irraa tolfamte khudrun jechuun magariisaa jira jechuudha wayistabraqun jechuun akkasuma maaseesi huccuu hariira furdaa irraa tolfamte ta biliqiliqii qabdu jechuudha tunamma bakka tamitti aante dhiiroo eeyyuu tareefuun tanaa sun hariira qaqallaa jenne namni huccuu qalloo jalaan kaayatee furdoo gubbaan kaayatamoo mee suufa hoggaa uffatummaati suufa qaamatti aansiteeti shamisa gubbaarraan kaayatamoo kam gootame kuni jazbaadha malee nama fayyaa qabuu miti yookiin maraataadha maal godha aaliyahum jeelaan rabbummaanu sundus jechuun hariira qaqallaa jechuudha qallaa kaayatteeti achi booda garagaltee furdaa kana gubbaarraan fidda biliqiliqiin tunis wooma qabdimmaas istabraq jechuun maanu bariiqa qaba jechuudha eeyyuu waan dabarsuu qaba laalamma innummaan kunu ifa tokko dabarsa saniifuu kun qaamatti aanee dhokachuun qabu gamma maal ta'uu qabu malee gubbatti ol bahee bareedina keessa mul'isuuf qallaan jala ta'e furdaan gubbaarra ta'uu qaba waxulluu jechuun akkasuma wajjiin ni shillimaman ni uffifaman asaawira jechuun hilkillee yookiin gumeelee adda addaa jechuudha biraazileeta adda addaatti uffifamanii min fiddatin jechuun qarshii irraa tolfamte je wanni isaanii hundi qarshii irraa tolfamte dhumte dhiiroo ayyuwa wasaqaahum rabbuhum rabbiin isaanii isaan ni obaasa sharaaban xahuuraa jechuun dhugaatii qulqulluu obaasa jemmu akkana jennaan areerri isaanii kaafuur zanjabiil kana kanarraa dhufee keessa buufamaa fi jennaan akka waan bishaan kontaamineetit ta'e kafaalame dhuganii sitti hin fakkaatin jemma rabbiin wasaqaahum rabbuhum rabbiin isaanii isaan ni obaasa sharaaban xahuuraa dhugaatii qulqulluu obaasa jara kana jaalala isaanii jechuu akka wanni isaanii hundi qulqulluudha kunoo jireenya irraa jireenya bareeda akkanaa kanaatiitu fuula keessan dura jiraa jeemmaas rabbiin achi booda ummaatis simannaaf jecha baay'ee nama gammachiisu tokko isaaniin jaamaa jee rabbiin himuu deema lagni jannataa afurii jenne dhugaadha kasimi lamamma weelkaan isiidha yookiin qodaan isii keessa qarshii irraa tolfamtee lamammoo warqii irraa tolfamtee jenneechi adda baafne ogusumaamu kasin jenne saniifuu isummaanuu laalama sadarkaa oliitii fi sadarkaa gadii qabdi warri meeshaan isaanii ka jirutti qarshuma qofa irraa tolfamu kun jara gadii kana maan jennere abraar jennee haa ta'u jira barimma isaanumaa saniifuu jarri immoo qodaan isaanii ka jirutti warqii irraa tolfame suni warra gama oliiti jechuudha kan harkachuuf tattaafachuu qabda malee laga aha ati lagana bishaan haa ta'u jirtaasa water engineering waan taatiif achitti dhayitee achitti bahuufi laga gaafata jechuudha. Wayyaa tuni bara amma maddituudha malee anhaara jechuu fi uyuun jechuun wal adda addaa durumaanu kasimi laga hogaanii jenne laga guddaa naayil kana fudhadhumma bishaan guddaadha barsuun sun kanama fuudhuu barjarumaa fuudhee deemuun oolu yotti dhufee kun innummaanuu durumaanuu bashannanaaf jedhaa tolfame kun immoo burqituu bakka isaan jiran toora isaan jiranitti isaanii tolfamtee namuuchi ooffatee mana keessa ooffatu barammeesiin kasimi maqaatiitiif yoo barbaade itti baataa uumaa tana fuula dura inshaallah itti dhufta inna hadha kana lakum jema rabbin yuqalu lahum isaanii ni jaama
إن هذا إنكم كان لكم جتون سنيف تيبر جزاء جتون قالت خيسني بر ونكم لك سمنا بريد جتش بريدا نمتش باي تجمدوا سان جاما وكان نتي سعيكم تتافي تيسنيتيتو يوخي هجي تيسنيتو سعيكم جتون شراك خيسنيتيتو مشكورا جتون فرطما أركتن برد جدا أيوة نوتو هجي تيسني قبلمي سنيفو خنا غلطة إسني غلطني غلطة هجي تيسنيتي فرطتا تجمدا جدا جتشون والله جتش وارفو إمام سنون جتشالو جدا أما بكينياف وان تكسيخنني وان كان هجيتيتي متي أنوماتي تطلع سرت أولي جتشوفي هجيتيتي لفاتي تيتي هو دوفرد دو تفيدمي وني تكلم سخيزن دو في نوغاجا متكامل لا جتشوني جتش باي إيسان غمتشيسو إنا نحن نزلنا جتشون نتنبوفني يا إرقما خي عليك سرت القرآن قرآن نبوفني تنزيلا جتشون بوثين سنبوفني تنزيل وقاني في جنة عدد وقايات أكا كونديشناتين أكا تاتي أركمتين بوثو سنين تنزيل جنة جدا أنزلنا وقا جمو بيت العزة يرمتك بقى بوثي منقوص قرآنا سنكي تقامو سني فاصبر جتشون أبسيتي إرقماخي لحكم ربك مرتي ربي خيتيتيف أبسي ميجيما الدنيا تنرسلاكين كما جرا ولا تطيع يجتون قالين قدين أجج سانين قدين منو مسانين را آسمان جتشون نما دلاواته وكفورا جتشو يوخي إسا كفراته سن ورا كفر جلن ديمنا كان عجته جوكا سي عرب سوساني تيف قرآن تقو ساني تيف مومن توت عرب سوساني تيف جرا كان يون جل ديمي هو بكا كان عرب سيني أكا قرآن كانم توين جته إسان جلن ديبين أجج سانين قدين جري مال الرابر بعد إسا في مومن توت فعد دباسو برباد اللهم فرجرا ومان قمن خنا مسكين خنا سفير دفات ناف سجبني مالينوتي نما سجبو مبرتي نما خينيا تيغا خينيا اي سنور رايتات نما خينيا فاجام بردكني لام ماليف ديمن إسافي ورئيسا وججرو خنا أدباسني ولي غرغلچني بودمو إسي راحفو جيچودا ينهون عنه نما إساتي أمنو سرا دوركنيت وينهون عنه جي ربين إسي في سرافقاتني جرى سنجلن دي من أجج ثانين قدني واذكر اسم ربك مقا ربي خيتي دبرت ربي قل ليسي بقى ذكري بايسي بكرة غنما في واصيلا جيشون قلقلو يا غنموتي في قلقلو ذكري سيافانين بوين جيشور وان افدقيسون الربني خي ذكري الان جيدا توران ديمين ومن الليل يشون الكن الرأي تماسي فاسجد له ربي الصلاة من إطلاق الجزء وإرادة الكل جانا مكن جزء صلاة الرحمة سجوني جزء ده جزء دبتيتي كل رافد جنرال رافد مربيني وسبحه يجو ربي قل ليسي ليلا طويلا يجون هلكن ديرا يجودا هلكن بوتون جنمو طويلا جبك يرو ديرتو ربي قل ليسي جيزيتا كان رفقا دوغما إن هؤلاء جر كافرتو تاقون يحبون العاجلة يجون الدنيا عرفتو تنجالة الدنيا جرجرتو دفتي ديمتو تنجالة ويذرون نديسا وراهم جتون الدوبتي يوما ثقيلا يجون قيا ألفاتا سن قيا قياما سلفتي سنيت الدنيا متنجل قرن نحن نتخلقناهم ساني أمني وشددنا نجبيسني أسرهم جتون هم نساني يوخيو أسرهم جتون أوما ساني اللي جبيسني أمني جينو تم أيوة أسري جتون القوة هم نيسان قبن سنيشوكا هم نقبو عبادة ربي سنين وجتون دت أمن سلامة هم نسان اللي تنوجنه غلطة هم نساني نوفين جلشنه غلطة أوما نتيسان أمني سن جرخ نوفين جلشنه جر مشرك توتا خنجم ربين وإذا شئنا نتوقع فينمو بدلنا نججير أمثالهم فكي ثانيتنا يخين ما إسان فكاتو بي تبديلا جتون ججيرو إسان كان خجيبنه أوما براتن وقبرتو أومتشو سنمدن دنيا بخاتيف نجمة إن هذه جتون سوران تون تذكرة جتون قر سيادة جيسة فمن شاء نما فديتيتو اتخذ إسيتنا انقر فمي قدتا إلى ربي قر ربي ساتي سبيلا قراك أجلو إسيتنا انقدتا نمنون دتين انقر فمجابرقا وما تشاؤون إسنو انفيتني بر إلا أن يشاء الله يربي فدي ملي
fedhinnaan rabbii teessan dura dabruu qabdee jechuudha. Kaniifuu qaceelloo tana rabbi nuunaa fedhu jaati. Yaa rabbi nu qaceelchi jaa rabbi irra barbaadaa jechuudha. Wamaa tashaa'uuna fedhinnaan teessan bakka hin geessu illaa yashaa Allahu yoo rabbiin fedhe maleedha. Fedhinnaan teessan fedhinnaa rabbii hordofti malee eeyyuwala. Fedhinnaan teessanii fi ta rabbii wajjii miti jechuudha. Rabbiin duraan wanni hundi azalitti qadara keessatti waan kana dabarsee jira. Qaceelloon harkuma rabbii jirte jechuudha. Inna Allah kaana aliiman hakiimaa. Rabbiin beekaa ogeessite. Beekumsa isaatiin garii qaceelchee ogummaa isaatiin garii jallisee maasisee kunis zulmii miti immoo adli haqqummaa isaati yudkhiluni naqa inni man yashaa'u nama fedhe fi rahmatii jannata isaa keessa naqa yookiin rahmata isaa keessa galchaa wazzaalimiina warra lubbuu isaanii miidhan sana adda lahum isaaniif qopheesse rabbiin azaaban aliimaa adaba laalee isaa qopheessee fi saniifuu garee lamaan keessaa tam ta'uu feetanii jeemma rabbiin.